Tigale sheekaa roobetti anarra dadhabbiin qabdani. Gaafa isin hin beekne nuti ol qabne gaafa inni nurra taqqisuu barbaadu immoo itti himnaa jechuudha. Because gaafa rakkoo inni rakkate isin wajjin aboo warri koomentii hiitan kun hushooji gadhiisa. Abbaan barbaade mataan haa dhaabatu. Sigale sheekaa roobee warri har'a isa jaalatu gaafa nuti finnu hin beektan. Nama miidiyaa kanarra fidee akka fincaan gaalaa uf keessa alba'e sheekaa roobee qofa jechuudha. Lama jammaraa gizee namni an itti dadhabee itti kasaare itti dadhabee kan itti kasaare kisaaran akka miillana na muudatte jireenya kiyya keessatti na muudatte hin beektu. Namni diin rabbii qomaa qabu akkamii akka nama xiqqeessa akkamii girrisaa namaan jetta aboo girrisaan kun sitti fuudhee bara girrisaan umraa si geessee bara girrisaan soodaree torbaan tokko siif haadha manaa kee bashannansiisee bara hayaa an qabdu ati kabajaa an qabdu ati girrisaan walitti bu'in salphatta. Girrisaan kaayyoo qaba, dhugaa deeggara, dhugaa jaalata. Osoo maa akka keessan taate maannim gabtoo agaruu laay mangisti yoon alikko. An guyyaa lama wal jala adaanachiin osoo waan gaarii isii qofa dubbadhe osoo girrisaan tuqin galuu danda'ama. Si gala miti. Hunda caalaa ati mootummallee deeggare, feetu mootummallee ta'i. Akkaataan itti haasoftu kun ummata ati keessaa dhalatte hin maxxanuudha. Dubbiin kiyya ijoon kana. Ummata baala siin fakkaatu, ummata sikkoo mandoo siin fakkaatu, ummata Oromoo siin fakkaatu. Saree qofatu iyyuu bakka nyaateef lola jechuudha. Sareen ta'in obboleessoo. Minnoo ante akka nama guyyaa tokko firaasha gaariirra bulteen beektu maali? Osoma madabii irra gangalattu taayifiin gamanaan tukaanni gamanaan tuyaan si nyaattu finfinneedha itti maali aboo namni maan nuun jira. Ndee maali? Akkuma namoota akka algaa bareedarraan bulanii maa godhatta intaloon tun durbummaan qabdu jennaani tawarri keessin fuudhee bakkaatu si maxxantu jettee ofirraa ariinanii tabiraa sitti fuune ba sirraa jijjiirre. Uummanni ati keessaa dhalatte jireenya keeti miti niitii kee sirraa jijjiire bar kalbi. Maaliif akkana taata? Maali? Ujoolleen maan harargee taati jiruun awwaatu sun warri kaleessa umraa si geesse. Muktaar sun obboleessuma amma murtii guutoo fa'aati. Murtii guutoon badaa ta'uu danda'a, gaarii ta'uu danda'a. Mucaan Abdul Shakuur jedhamu ka halkan obboleessa V8 ammati boottuuf kana osoo atin argin si ergee dirree dawaa keessa si bashannansiise ujoollee dirreeti. Habibi, ani ka osoo waa takka hin qabne, kabrii takka hin qabne biyya baqaa keessa taa'ee mataa miilatti sitti uwwisee sitti fuudhe. Sababa bakka dara geetteef kana sababa akkasii ta'e obboleessa keeti shaffila ujoollee baaleti rabbi si haa xiqqeessu maanu xiqqeessita. Lamini honaal lafa kenna miskiinnuu dhufe qotate horii nuu eege irraa tujjaare ka dalagaa dide ka qonna wallaale ka qabneetiin darbaa jirra. Wannummaan akka nama biyya hiyyeetti waan nyaatan hin qabne keessaa baatet shiroo torbaan bulteef boottu maa inni dhaqo. Maali? Aannan maamaa wata irraa maal goota aannan harka lamaan elmanii idee qoraatanii dhuganii barbaadatti. Bishaan yoo gaafatte ganda asitti dhalatetti aannan ideen jala teette dhuyda. Nyaataati nu garsiiftu san si galee yoo feete gabataa keessa, yoo feete qorii keessa, yoo feete jaayii keessa harka asitti rarattee utubatti si hidhanii akkatti nyaatta bar. Oromiyaa keessaa dachiin quufa, dachiin nama jahaatamaan akka nama sadaqaa mootummaa, raashina mootummaa fudhatuutitti gabataa tokkocha keessaa namni jahaatamni nyaatu baaleen malee jira. Takka dirree sheekanaa Huseen dhayxeen beeytuati gowwa. Maal akka waan nama biyya barri itti bu'e irraa dhufe midhaaniif boo'e kun baktiin rabbina haa nyaatudha. Wallaahi baaleetti jechuun qorii kana qorii miti gabataa utubatti si hidhanitti dhaabattee akkanatti akka dhaabattee harka lamaan orrarattee nyaatta. Ati nyaattetti abbaan kee nyaatetti akaakayyuun kee nyaatetti akaakiyyeen kee nyaatee hin dhumuu jechuudha. Dachii akkasii keessaa baatee naaldiin akka nama beela akka gaaflattee midhaan arginu shiroo nutti boota hushatnoo hushatnoo soba warri jettan deema baaleen dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa ani sobaadha jechuudha.
yoo isin gabataa mukatti isin hiitanii hin nyaanne ani sobaadha dhuguma shaytichi dhugaa qaba beela keessaa dhufe biyya beelatti dhufe sobaadhaan kijibdu afuuftudha tiktookii kanarraa bada dhaqi dirree ishee kana Huseen wallahi dhugaa rabbii dhugaa sitti hima mukatti si hidhan qabuu hin dandeettu teettee nyaatuu hin dandeettu dhaabattee nyaatta dhaabattee namni quruuran akka sheekaa roobee kun masalaalii irra bahee nyaata masalaalii koree nyaata yookaan akkana kun dhaqqabeetu nyaatu bar baaletti sheekaa roobee wallahi masalaalii koree yoo nyaate malee daa'imaa fi namni gabaabaan dhaqqabee nyaatu gabataa keessa sobaa kun dhaabbattee nyaatta bar biyya akkasii biyya gabbattuu san keessa dhalate shiroof boonu shema አይደለም እንዴ shema አይደለም እንዴ ምን ማለት ነው ህዝቡን አይመጥንም ሐዋሳ አቲ keessa dhalate himaxanu haasofnike jechoonnike gochike maasi taramiti makina maasi bitanimiti maali hoteela si bulchanimiti hoteela si bulchuun muudi sitti qabachuudha warri oliin si deeme sun ummataan si afaan buusu wal fi afaan si buusuu miti osoo si fayyaduu barbaade mana si kennaa yoo si kennan si galee miti kana isini galee hoteelli birqi miti bar hoteelaati boottuuf kana diyaaspooraan jaartin biyyatti waa investi godhuuf jettee dhaqxee doolaara 140 qabattee skyline hoteelii kan diyaaspooraan jechuun warri rabbiin laaffiseef qabattee dhalaa durbummaa qabdu ta Itoophiyaa keessaa number 1 jiran tana fidanii fi achitti dubrummaa irraa fuutee ganama deebitee tiraaka ofii oofti bar akkana bar online book godhanii dhalaa bareeddu ta dubrummaa qabdu ta takkaa ati ijaan hin argin sagalee hin dhagayin achitti balleessanii yoo jaartiti isteeta biraa jira inni achitti dubrummaa irraa fudhatee hoteela iskalaay hoteelii ati boottuuf kan sigala miti ganama lammata xiyyaara koree Ameerikaa deebee tiraaka ofii oofata jechuudha qallaan no minno wante bakka zinaan itti dalagamu haadhatiyya geessa jettee bootta iskalaay hotel full option jechuun bar emsi kafallak dhugaati kafallak maxaxxaat kafallak mabilaat kafallak inda ማለት ነው maali bakka siifuu rabbi haadhisu haadhateetiin tamanyaa'in obboleessa kiyya duniyaa halaala mana san caalu kaadhakeetii ijaaru rabbi si haa godhu obboleesso rabbi sirra haa jijjiiru obboleesso gajjariitiin hin dalagadhu obboleesso ummanni keetu kana calaatii godhaa dhiisinurra min aynati no siddi addag hera hin debbara isaayyuu akka inni guddina namaan feene bar obboleessa ofii hiisise kalbiin akka itti dhufe hin beeku obboleessa ofii hiisise bar goobbatti sheekaa eenyu ka jedhu tokko sheekaa goobbaanoo sheekaa maali asaasara ukkoo nama guddina obboleessa ofii hin barbaanne dhufe gurbaan agayaan laas nu godhaa jiru kutaa quraana juuz 4 qofa qara'e jedhanii hiisise bar hiisise poolisi bira taa'ee viidiyoo irraa waraabee ari'u maaliif nabaa gaafa jabaate wannoo na godhaafi bar naas tokkora jedhe balage siddi addag ani እንደዚህ አይነት ሼክም አሪቼ አላቅም ujoolleen baale ሲጀመር kuni uguri gabare achitti gale yookiin darasummaa achitti gale achitti hafe yookiin haadhatuyyuu muudaf dhaqee achitti gara bakka biraatti fide ta'e malee kara alaabaa ximbaaroo kanaa fide ta'e malee ujoolleen baale shankora fakkaatti maa dhiira baale abbo tama beerri kaanii kan bareedumarraa ulfi garaboo kana miti dhiirri baale maa asirratti argaa jirra walau kana singil maama abdii muktaarama beera meeqatu jaalatee maraataa rakunoo jaartiin qabu singil maama ilmoo qabu ujoollee baale